Kabajaa gaafasiitiif jaalala gaafasii nama keenya maal akka keessaa fuudhe hin beeku. Nuti waan jijjiiramne, waan balleessine, waan ati balleessite yookaan waan Maakiin balleessite tokkicha nagarre akka gaafasiitirraa. Amma gaafa atii fi Maakiin dura wal agartan, Maakiis tanuma duraan beekan, atis kanuma duraan beekan. Waan fofokkotaa warri koomantii arraba badaa hattaa haga suuraa gaggara galchanii nama arrabsuu as bahanii laayivii irratti bahanii nama arrabsuu gahan. Annuma taazzabeetu malaal. Een waan ofii jala deemanii akkana maraachan halkanii guyyaa arrabaan. Amma kalee sargii obboleessa kiyyaa tokko deeme, nama jabaa wayii, qeeroo beekuun ooltu. Mucaan kun nama qabsaawaa jabaa ture, sii galee, nama woboo keessa ture, nama saba kanaaf aarsaa meeqa kafale. Maybe namni hedduun hin beekan. Mucaan kun nama jabaa waan ta'eef miizee isaatirra turre, arrabuma achi jala jiru yaabsi shaakii akkuma barbaade haa ta'u, gammachuu namaati. Nama keenya maaltu akkana jijjiiree dila kana haasdummaa akka keessa kaa'e na dhibean. Sii galee, Oromoon gaafa duraan jirtu wal kabajjii, wal jaalattii, jecha babbareedaa beeti. Akkaataa itti haasawan beeti. Amma ammoo nama keenya maaltu akka jijjiiree namni keenya akkana, namni marti kun, namni baay'een kun akkana arraba jaalatee nama xiqqeessuuf mooraalii namaa cabsutti akka seene wallaahi na dhibe. Maal akka taaneen na dhibe, balaa maaliitiin nu bu'e ibsu shaayii. Hin beenu, nuti duraan gandaan waliin qoonnu. Giiftarri Harargee, Arsee, Shawaa. Rabbiin kun maal jedhan beektaa? Qocaa. Bofa. Maaliif nu kodhoggan? Waa beeka. Oromoon tanas wanni inni bilisoomsitu beef tana beeka. Obboleessa jaalattee jibbitee. Amma na dhiba. Namni akkami haamilee harkatee Jawaar Mahmad arrabsutti akka jiru anna dhiba. Wallaahi laazim. Haamilee maaliitiin? Sii gala? Haamilee maaliitiin akka namni. Oromoon na caqas. Kuma wallaahi billaahi. Ruuhii tana kennitee fi ruuhii tana jechuun. Awoo nama 100,000 ruuhii kennitee fi oti baaste. Gaafa ati jecha takka dogongorte si mulqiti. Dhukkee sirraa kaasti. Waan kalee taphni sanii yaadu. Argatan ibsa. Waan kalee dhigaa turte yaadu. Eebalu eebalu waan kalee jedhu danda'a. Maakiin maal balleessitee? Garuu. Dogongoraa hun eeggatanii barka amma. Dogongora namni barbaadu. Ati Maa akkanumaan teessee maa sirraa bareedaaf si arrabsa namni amma? Maa nyaataaf si arrabsu jira bar namni amma? Sii galee? Waan namni siin kanneen kan rabbii tattaaffii keetiin bu'aa bayii ati keessa dabartee geesseen sitti waanyuu jira, waanuma mataa keetii kan nama tokko hin gaafatin. Sii galee? Obboleessa. Wallaahi ani Oromoo afaan bira. wallaale ijoollee ture. Yaa beekaa. Oromoo bira waa argachuu feeta. Oromoo bira. Oromoon akka si kabaju, si ulfeessitu, sirra haasoftu, si jabeessitu feeta. Du'iiti qabrii seeni. Gaafa sana Oromoo biratti famous ajaa'ibaa. Osoo achi hin jiraate ammas haa caalus numa arrabsanii. Harka nama du'e. Nama du'e 100,000 yoo inni follow qabaate, osoo birrii takka ittiin kennin, osoo birrii takka hin dubban, miiliyoona galchan. Nama du'e san du'e akka inni qabrii seenee itti live dabarsu. Akka seenan agarre. Haati manaa Andu'aalamii gaafa isiin duute follown siin Ansani barka na ajaa'ibu. Follown Amma tana san kan namni deemee follow san tolchitanii nama Haati du'e manaa kana follow taatu tolchitanii gaafa jaartii qabrii keessa waan jiru live sii dabarsa. ምን አባታችሁ ነው እዛ ሄዳችሁ follow ያደረጋችሁት? እ? ያደረጋችሁት? እ? Waan achi keessa seenaa achi keessa jiru si dabarsamu. Ani amma ibsishaa takka anaa nama raggatu agartee beektaati. Haga wal beenu Oh, turre. Kunillee sila gara duubatti yoo nama ragatan das ne jedha. Fakkeenya Yoo silaa namni amantii fakkeenya ragatan takkaan natti argitee anaa nama raggatu. Amma odoo taazzabu kan nama meeqaa walii argee har'a amma በጣም manna aarsanii raggaxaa oolan. Because it's too much. Sii galee ni heddummaate. Waa gisee daangaa dabre daangaa qaba, sii galee, wanni hundi. Numa obse ani waa tokko saba kanarraa wanni nuti barbaannu hin jiru, yoo gooneef malee waa nuu godhaa jechaan hin jiru, sii galee. Yoo dandeenye waan beeknu information qabnu waan dandeenyu maraan, sii galee, information maraan waan beeknu agarsiisuun ala wanni nuti irraa eeggannu hin jiru, sii galee. Mooraalii namaa eeguu irratti zero deebi'ee jira namni keenya. Xiqqaa isaanii guddisuun beekan, guddaa guddatee jiru kabajanii kabaja. Amma fakkeenyaaf saba biraa numa agarraa beektaa. Jarri Habashaa kun haga xiqqaa qaban akkaataa itti guddisanii itti mi'eeffatanii itti bareeffatan laali. Tiktaakaroota Habashaa amma akka celebrityiti bar isaan biyya keessatti agartee. Argee. Kabajaa isaan qaban argita. Makiinaa isaan deemaniin argita. Achi san jedhaa. Keenya garuu osoo si beeku. Fakkeenyaaf amma waan Histi wallaahi billaahi Oromoon histi rabbii laa hawla. Osoo si beeku si Aboo, bira dabra akka na nama dhagasa. si beekne. An dhugaa isinitti himu. Wa rabbal kaaba. TikTokii kanarra 5 saantim, wallaahi billaahi, yoo namni giiftii kana yoo naa kenne malee 5 saantima laa kenne wa rabbal 1 miliyoona siimii tokko. Kaabaanis kaniin itti baasee turre guddaa, kaniin ani irraa argadhu Birrii takka. kaniin an namaa kan nutu irra guddaa, wallahi. Silaa har'a miiliyoonaan waan takka ittiin arganne kana Habashaa ta'ee biyya jiraate. Allah Allah, dhiisme. Sila ambaasaaddara amma Namni raachee keenya raacheen waluun dalaysiisu. Raachee ani itti gammada. Wanni itti gammaduuf maal? Wallaahi billaahi gammachuu guddaa qabaaf. Maaliif beektaa? Osoo silaa Silaa Oromoo Oromootti as maxxanee har'a as hin gahu. Waan isa hin harkatu. Amma micaan miskiintichi maashaallaa rabbiin tolchee fi deentistii tokko waliin 3 miliyoona wayiin amata ambaasaaddara ta'ee waliif araaramee jira. Siigalee? Aniyyuu miti silaa ati jechuun Oromootti as maxxantee akka minaa minaa akka gindigan afaan Oromootiin fammastee minaa akka raachi kan xiqqii san qabattee hin deemin Oromoof jedhu deemte akkasitti si taate. Garuu sila Oromootti as ta'e maxxante walillee hin dalaysiisan histiin. Wallahi. Amma nama sanii miti. Bar abbama qabeenya Oromoo kanneen yoo laatte ta Oromoo jettuun tawaa qabdu beeksisuma yoo inni nagar waan wahii dalaguuf yoo ummata san fayyadaman malee feemasota kennan fayyadaman takka jedhe. Dhuga. Dhuga. Ijoollee kennan dalaysiisan. Keenya ammas Oromoo waan taateef na xaafatanii sirraa sun jedhee akka ati na tsaan gootu barbaada bara keenya. Ijoolleen biyya Kabiraati keessa jirtu kafalaa Oromoo. garuu na tsaa barbaada keenya. Na tsaa barbaada. Yes, kabiraati kafalaa gaafa keenya bira dhufu na tsaa fedha jette takka jedhe. Ijoollee Oromoo biyya keessa jirtu feemasii warra miliyoona qabu hedduu jiru. Warra 500,000 kaanii minaamin. Hin dalaysiisan jaruma tana iyyuu naman. Jaruma tana iyyuu bakka wayii guddisanii ofi qabanii akkana akkasina jedhanii bira dhaabatanii wanna godhuun beekan Oromoon tun. Maaluma rabbi uummata akkamii keessa rabbi nama hin takka takka yoo aadu sii galee inkwaan nuu miti jechuudha ijoollee tana tabiya jirtu iyyuu. Siluma keenna ka miliyoona soo qabu achi jiru ka isaanii ka 200,000 follow qabu ka 100,000 qabu fuudhanii promotion dalaysiisan. Akka ajaa'ibaatti. Oromoo madda dalaysiisaa harkanaan amma hin beeka. Beekama. Nama abbaa qabeenya Oromoo ta'ee nama follow 500,000, 600,000, 700,000 ijoollee biyya jirtu dhiisanii ijoollee afaan biraa haasoo itti dalaysiisan kafalanii fi isayyuu hin geenne fi masummaa. Nama Waa biyya tokko jiru waa hin tokko. geenne. Asba yaaddee hagana mara Oromoonis itti qaba. Wal jabeessuuf, wal guddisuuf, wal bira dhaabatuun yalla. Yoo namni tokko tokko ol ka'e maa ol ka'a? Eessaan hamilee ta'e cabsinaadha. Maaliif hamilee waan akkasii san naa ilaawa dhiisme maa na dura aanee malee maa guddatee ebeluun kun malee akkami gaddeebisaadha malee Oromoon bari yoo qallatte maa qallatee, yoo furdate maa furdatee, yoo sirraa bareede maa sirraa bareedee, yoo fokkotte maa fokkotte nama siin jedhu bar. Dubbiin tuyyoomirraa eegale Maa fokkotte nama siin jedhu Oromoo bar. wal tuffachuuf wal xiqqeessu dhugumatti bara 2024 as kan itti hammaachaa dhufte. Wallahi. Duraan bara at least bar wal kabajji Oromoon jecha badaa waliin hin jettu, commentitti hamilee walii hin dheeydu. Viidiyoo walirratti hin daleeydu, wal gara hin gaggalchitu. Bara 2023 gama dhumaatirraa eega as jalqaban 2024 keessa amma itti badaa achi siqaa jiran. Keessa bahaa baxaamitti. Waan sablina haalaan nama sablisiisu kun beena waan ijoolleen biyya Arabaa wal qabdee wal garaa jiru. Ofiifuu rakkoon biyya keessaa oofte biyya namaa keessatti akka wal godhan obboleessu. Haamilee nu cabsan waa baay'ee ilaalla beektaa. Wallaahi ta Oromoo tana. Obboleessa yoo haasaan fixan dhugaa sitti warabbal nama aarsan liqista akka ta'a. Waa hedduu So namni kanaafuu laal ibsishaan asirratti maaliif hin jechuu ol seene beektaa? Waan akka isa godhin beeku. Bohistiin Waan an sin jechuu ol seene si hima. Reefu haasoo sirrii haasawaa jirti. Eega namni kabajaa wallaalee kabajaa abbaa ofirra qaba sii galee kabajaan teessoodha abbaaf jala qaba jedhaniimi. Wanni irraa eeggachaa jirru hin jirru, yoo of kabajanii haala isaanii kabajaa isaaniitiin deeman yoo saniin deemuu baatan akka isaan nama tuffatanitti tuffannee argisiifnu nutis. Nama if kabajuu hin kabaja. Nama nu hin kabajne ammoo nutis hin kabajnu jechuudha. Nutis ilma namaati. Akkuma keessanii nyaannee dhuun miira qabna nu dhaga'ama. Isinii galaa? Of course ani amma dhimma mataa kiyyaatirraa rakkoo tokko irraa hin qabu. Garuu gaafa qophii namaatii fi bakka gammachuu namaatii fi achirra gisee dabarte jara si waliin jiruu fi nama achirra jiruuf namni marti ilaalaa beeka. Gaarii miti. Fuulduraaf sii gaarii miti, har'aaf obsitullee sii galee. Sii haa tolchu, jireenya kiyya naa haa tolchu jaa du'aa'ee godhadhaa malee waan yoo dhiisaa. Namni waa isin kadhachaa jiru hin jiru. Namni noo baasaa isin hin jiru. Namni naa kutaa isin hin jiru. Rabbiin nama maraa jiraachisa. Rabbiin riskii nama maraa ajjaan qoodeefii jira isinii gala. So tanaafuu wal kabajaan teenya ta dur sun akka deebitu barbaanna nuti hawaasa keenya isin jaalanna. Wallahi. Oromoo tiyyaan isinin jaaladha. An takkaa nama Oromoo gabbahee koomantiinis haa ta'u waan fedheen haa ta'u arrabsee hin beeku. Social miidiyaan naa hariyaan gaafa Facebooka fayyadamnu irraa kaase gaafa YouTube fi TikTok irra dhufne irraa kaase haga har'aa koomantii unkaan nama arrabsuu dhiisi koomantii hin barreessu ani. Kanaa ta'e like godhaa kanaan taane bira tara. Taasise laayivii naa ta'e jala seenee dhageeffadhee geestii seena kan naan taane bira tara. Taa'ee koomantii namaa nama hammeessuu waan miira namaa tuqu hin fayyadamu. Kun anumaa nan gammachiisu mataa kiyya. Nama san sodaa odoo hin taane maali osoo hin taane nan gammachiisu bakka ana waliin hin deemu. Nama hamilee cabsuun. Yoo ta'e nama bohaarsi yoo dandeesse. Tap tap godhiif giiftii kenniif yoo dandeesse yoo hin dandeenye dhiisi. Bira dabre. Kanaafuu wal jaalalti teenya ta'a akka duraanii akka nu deebitu obboleeyyan kiyya wal kabajaan bareedna nuti wal jaalalaan bareedna wal guddisuun bareedna wal haa guddifnu wal haa jaalannu ijoollee sana jajjabeessaa guddisaa. YouTube isaanii dhaqaa subscribe godhaa laalaa kan ormaatu hin laaltani. Sini galaa. Jajjabeessaa keessattuu amma Maakii fi Ibsishaa wallaahi waan amma okay Maakiin illeen duraan in oowwitii gisee takka takka in aartii okay waa jetti garuu Ibsishaa nama arrabsu argitanii hin beektan argeen beeku. Rizina wallaahi Ibsishaa fa'aa arrabsitaniif itti maal jettaniin hin qabdan. Ana fa'aa ani amma takkaa isin arrabsee hin beeku tiyyallee keessa bu'aadha. Nama biraallee arrabsee hin beeku. Yoo nafxanyaa fa'aa taate gaafa duraanii san malee. Baruma maalan arrabsinee yoo taate malee. Hayi. Giddiin quba afaan si kaayanii atumaa taa'aa jiru kana giddiin quba afaan si kaayanii si akkasiisu fedhu. Dubbii si keessa soqu wallahi. Habibi, MVP up. Yoo dandeetti malee. Ara bannaati Oromoo wallaahi isti akka anisa. Wallaahi. Waan yoo dhiisaa bannaa taate. Awoo rabbi. Rabbumaa jedha wal jaaladha. Rabbumaa ja'a wal kabaja. Humaa wal kabaja. Walii irra dabra. Badii namni tokko balleessu badiin hin deebisinaa waan gaarii godhuun deebisa. Obsaa yookaan zimmeedha akka nama Yoo hin beekne. waan balleessina gurfadha. Yaa. Yoo wallaale natti hima. Min chiggiraan maal rakkoo qabu. Yaa. Yoo barbaadin fudhadhu. Yoo naan ta'in hin dhiisa. That's it. Mixi yoo kanaa yaaddu ta'e natti himi. Ammaas asirratti nama 500tu as jira waan nyaatachiisuu barbaadu. Obboleeyyan kiyya. Addunyaarra waan tokko hadiisa isin dagattantu jira. Wallaahi waan laal rabbii fi ati jidduu jiru badii ati rabbii fi ati jidduu balleessitu rabbiin siif araarama. Waan shirkii hin ta'in. Inna Allaha ghafuurun rahiim. Ammoo jecha badaa arrabaati nama madeessituun waan ilma namaa miitu sii galee nama hamattu nama miitu haga namni san dhiifama sii godhu ati dhiifama hin qabdu. Yoomal qiyaamaa dalagaa ati qabdurraa saffaree nama sanii kana. Namni sun yoo achi si duubaa du'e hin beektu ati odoo dhiifama siin goone. Jechi hamaan koomantiinis haa ta'u afaaniinis haa ta'u wanni fadheen haa ta'u nama san bira ga'u badii kana beekaa. Namni san sin mufatee aaree dabraa jechuudha. Nama san argitee dhiifama haga gaafattee namni san dhiifama sii godhutti rabbiin isin jidduu seenu waan ilma namaa ati zallamte. Namni san muslima haa ta'u kiristaana haa ta'u amantii barbaade haa deeggaru. Rabbiin addunyaarraa namni inni jibbu munaafiqa beeka. Addunyaarraa ummata mushrika hundarra munaafiqnummaanuu yoo zallamame sii galee haqa malee yoo zallamame sii galee du'aayin inni gisee san kadhatu in argamtiifi beeka. Kanaafuu kana hubachuu kana beekuu qabdan irra guddaan keessan ilmaan muslimaati. Jara kiristaanaatiif illee hin taa'un amantuma kam keessattuu nama xiqqeessuu fi nama arrabsuun hin jiru hin hayyamama jee hin yaadu. Qalbii obboleessa keessanii eegaa jira maqaa inni hin jaalanneen hin yaaminaa nama keessatti hin xiqqeessinaa nama afutti hin xiqqeessinaa amantii teenyaan nu gorsa. Tanaafuu firraa eegaa obboleeyyan keenya. Nasii yaadatuun akka obboleessa keessanitti kan isinii dhaamu. Ilma namaa hin zallaminaa. Nama isin tuqe nama isin miidhe ofirraa dhorkaa. Calli hin jeenaa. Yoo fakkeenyaaf amma namni tokko gabbahee isin garuu nama isin hin arrabsin nama uumaa isin hin godhin nama waa isin hin jiwwamu barbaade waan mataa isaa yoo dalagate hin arrabsinaa waan dhimma mataa isaati isaaf rabbii isaa jidduu jira. Kanaafuu akkasitti beekaa wal hubachaa deemuun gaariidha. Jaalachuu yoo baattan hin jibbinaa mee obboleeyyan anaa isin nama tokko yoo jaalachuu baattan hin jibbinaa. Dhaasse humaa isin hin godhu isinii gala. Jaalachuun fi jibbuun illee mirga keessanii garuu yoo jaalachuu baattan hin jibbinaa haa jiraatu. Rabbitu uume. Ofii isaatiif danda'ee jiraata waan ta'eef. Akkasii Dubbadhu Kiikoo hubannaa. Dubbadhu Abiy. Carraa sitti hin kenne. Tole, akkam jirtanii? Nagaa keessanii? Nama haasa'u nama lama dhaga'e.